Harka fuuni kam jirtu? Maqaan koo Dr. Masfin Ittaanaa Abdiisaan jedhama. Ani hojiin koo tajaajila fayyaa qaamaa yookaan internal medicine kan jedhan sana. Lafan jiraadhu kaaba Ameerikaa naannoo Minisootaati. Egaa har'a isin bira kanan dhufeef waa'ee dhibee koronaa isin yaadachiisuuf. Akkuma beekamu koronaan biyya lafaa babal'achaa jira. Namni hundumtuu waa'ee koronaa dubbata. Raadiyooniin, televizhiniin, feesbuukiin, ollaan, warri siyaasaa hundumtuu koronaa jedhu. Kanumaa koronaan kun maali? Koronaan kun akkamitti nama qaba? Dhibee koronaan kun fidu maal faa namatti fida? Koronaan qoricha qabaa? Talaalliyoo. Koronaan kun akkamitti faca'a? Maal gochuu qabna? Kan jedhu gabaabsee isiniif yaada kennuun barbaada. Akkuma beekamu koronaan maqaa vaayirasiiti. Vaayirasiin immoo jarmiidha. Jarmii ijaan hin argamne, ijaan hin mul'anne, garuu dhibee kan namatti fidan jechuudha. Akkuma beekamu jarmiin vaayirasii kun koronaa kan jedhan akka geengoo wayii ta'ee qoraattii ofirraa qaba. Maqaan kun laatiiniidhaan koronaa jechuun crown jechuudha. Gonfoo qoraattii ta'uu isaati. Kanaaf egaa vaayirasiin gonfoo qoraattii fakkaatu kun biyya chaayinaatti jalqabee amma garuu biyya lafaatti babal'atee akka abidda saafaa iddoo hundumaatti faca'ee jira. Biyya jeeqaa jira. Biyyoota guddatan, biyyoota guddachaa jiran, biyyoota dureessa, biyyoota hiyyeessa hundumaa jeeqaa jira. Akkasumas egaa biyya keenya Itoophiyaa keessatti babal'achuun isaa nama yaaddisa. Kanaaf koronaan kun maal akka ta'e yeroo ilaallu koronaan dhibeen koronaa naannoo chaayinaatti jalqabe kun vaayirasa SARS-CoV-2 kan jedhamudha. Vaayirasii kun immoo dhibee koronaa vaayirus disease yookaan immoo COVID-19 jedhanii moggaasan. Mallattoon isaa maal fa'i? Nama COVID-19 yookaan dhibee koronaa haaraa kanaan qabame maal faa godha? Mallattoon inni jalqabaa qaama isaa ho'isa, tokkosaatii kan jennu jechuudha. Qaamiin guba hin ho'a. Akkasumas qufaatti fida, qufaas naxxiffachiisa. Akkuma utaaloo sakaaniiti. Addaan baasuun illee nama rakkisa. Influensaa ta'uu danda'a. Utaaloo salphaa ta'uu danda'a. Mallattoon isaa wal fakkaata jechuudha. Yoo dhibeen kun garuu namatti jabaate, yoo daran jabaate immoo hafuura nama kutaa, nama dadhabsiisaa, nama caccabsaa, mataa nama buwaafataa. Akkasumas immoo gara sombaatti gadi bu'ee dhibee sombaa yookaan michii sombaa yookaan nimooniyaa kan jennu kana namatti fida. Namooti dhibee kanaan miidhaman egaa tarii rakkina guddaatti dhufuu danda'a jechuudha. Hospitaala ciisu sombi isaanii kun jiruu ala waan ta'uuf maashinii sombaa gargaaruuti isaan gargaara jechuudha. Lubbuu namaallee dabarsuu danda'a. Haa ta'u immoo namni baay'een mallattoo utaalloo qofaa itti fidee fayyuu danda'u. Isaan kana keessaa immoo namni murtaa'e immoo keessaayyuu dhibee sombaa kan qabanii umuriidhaan kan deemanii akkasumas dhibee kalee, dhibee sukkaaraa, dhibee onnee kan qaban rakkina kanaa saaxil ba'uu danda'u. Haa ta'u immoo koronaan nama tokko illee hin saalfatu, nama tokko hin sodaatu. Ijoolleedhaan jedhu, nama guddaadhaan jedhu, dubartii ulfan jedhu, dhiiraadhaan jedhu, gabaabaadhaan jedhu, hiyyeessan jedhu, sooressan jedhu, ati nama siyaasaati, lakkii ati nama guddaadha jedhee nama biraan darbu. Namni hundumtuu saaxil ba'aadha. Kanaaf dhibee kana akkamittiin ittisuun danda'ama? Akkamittiin immoo daddarba? Koronaan egaa nama qufaa isa jenneerra. Qufaa haxxissoo keessa namni yeroo qufaa yeroo haxxiffatu haxxissoon isaa kun qufaan isaa kun afaan isaa keessaa yeroo ba'u nama kaan irra qubata jechuudha. Eessa qubata? Fuula irra qubata. Funyaan irra qubata. Afaan irra qubata. Ija irra qubata. Isa booda nama sanatti dabarsa jechuudha.
tokkotti darba. Nama tokko nama dhibamerraa nama fayyaatti darba jechuudha. Meetirii 2 gidduutti. Yoo namni kun qofaasaa hin haguugu ta'e. Kanaaf namni koronaa qabu yookaan namni haxxiffatu namni qofaa qabu yeroo hundumaa haguuggachuu qaba jechuudha. Qofaasaa haguuggachuu yookaan immoo ciqilee irratti qofa'uu barbaachisa jechuudha. Kan biraa kan hin darbu harkaan darba. Harki keenya waan baay'ee tuqaa oola. Yeroo namni qofa'u qofaan suni waan adda addaarra bu'a. Isa booda qubi keenya harki keenya hin faalama jechuudha. Yeroo faalama maal ta'a? Fuunee afaan xiyyeeffanna jechuudha. Ittiin nyaanna. Funyaan keenya tuqna. Ija keenya tuqna. Yeroo kana egaa dhibeen kun nama qaba jechuudha. Kanaaf dhibee kana ittisuudhaan maal gochuu qabna? Inni jalqabaa dhibeen kun jiraachuu isaa hubachuudha. Balaa hamaa namatti fiduu danda'uu isaa hubachuudha. Tokkotti darbee akka abidda saafaa babal'achuu isaa hubachuudha. Inni lammataa qofaa namni qabu namni qofoo nama haxxiffatu namni taalloo qabu qofaasaa yookaan haxxissoosaa sana haguuggachuu qaba. Maaliin haguuggata? Uffata ta'uu danda'a. Fooxaa uffate ta'uu danda'a. Waraqaa sooftii ta'uu danda'a. Ciqilee irratti qofaa. Kan biraa harka dhiqachuudha. Harka dhiqachuun baay'ee barbaachisaadha. Harka akkamitti dhiqanna? Bishaaniin dhiqanna. Hammamiif dhiqanna? Sekondii 20 dhiqanna. Hin sukkuumna jechuudha. Saamunaa sekondii 20 sukkuumna. Kana sukkachuudhaan vaayirasa kana yookaan jarmii kana ofirraatti dhiqna jechuudha. Kan biraa nama tuqurraa of eegna. Akkuma aadaa keenyaa ta'e nama yeroo arginu itti marminaa hin dubbifnaa nagaadhaa jenna akkam jirta jennaa. Garuu immoo kan gochuu dandeenyu maalinni rakkinni kun waan jiruuf amma dhibeen kun balaan kun darbutti nama yeroo arginu nagaadha akkam jirtu fayyaa keessanii jennee nagaadha alaalumatti gaafachuudha. Itti siquun rakkina nutti fiduu waan danda'uuf namni kun dhibamuu waan danda'uuf nama nutti dhufee dubbisnu kana dhibee qabsiisuu waan dandeenyuuf alaalumatti nagaa gaafanna. Harka keenya dhiqanna. Qofaa keenya haguugna. Kan biraa lafa namni itti baay'atetti deemuu hanqachuu barbaachisa. Nuti fakkeenyaaf nama wajjin jiraanna, waliin hojjenna, waliin nyaanna. Kun rakkisaadha. Namaaf gala. Garuu immoo rakkinni kun balaa jabaa waan ta'eef jecha amma danda'ametti balaan kun amma darbutti namarraa fagaachuu meetira 2 achumatti isaan fayyaa ta'anii bori yeroo balaan kun darbu itti marmee dhunganna jaalala keenyas agarsiifna. Egaa walumaa galatti dhibeen koronaa kun qoricha qaba. Amma yoonaa qoricha hin arganne waa tokko yaalaa jiru. Garuu qoricha amma yoonaa hin jiru. Talaalliin nu jira hin jiru. Kittibaatii yookaan talaalliin hin arganne. Kanaaf dhibeen kun akka nama hin qabneef ofirraa ittisu nama biraa akka hin qabneef yoo dhukkubfanne ofii keenyaaf amma danda'ametti mana utuu hin bahin mana keessa oollee ijoollee keenyarraa maatii keenyarraa ittisuudhaan akkasumas immoo himala hin barbaachifne deemu walgahii hin barbaachifne kadhannaa barbaachifne taanaan silkiidhaan yookaan fagootti kadhachuu walgahii hin barbaachisne gochuu dhiisu. Kana yoo goone egaa dhibee kana hamma tokko hambisuu dandeenya. Egaa gabaabaadhumatti koronaan kun kana fakkaata. Dhibeen koronaa kun golfaan koronaa kun darbuun isaan oolu. Garuu nu fudhatee kan dabarreef Waaqayyo nu haa baraaru. Galatoomaa.